fatamun apo mamani kan rai gamu igasani nugaf asatani ru ibi jamanti sandangi sini alfa maniru numajin naralon nara numajin naralon nara numajin naralon nara gati nugaf numalibna nuraji ragati nugaf nuraji ragati nugaf nuraji ragati nugaf Sami tin che pamna Reva shanana gubaz da wifke fa huzurani kavazan kavani yam da kisel tibamun nam nun dum balale fata jalla tamani ruga kanadi gan isan chapesani kristo sinjicha mana filisani tua ka ujalu isan isabdecha gamma churangara bobonara gani Numajin naralon nara, numajin naralon nara. Gati nugaf numalibna, nuraji ragati nugaf, nuraji ragati nugaf, nuraji ragati nugaf. Fula samitin chepamna. Arau tujuru Uga inka wajmi Makara tumura gini Arai rokinya Ofdura maafkan salbifni Iti gafatamna Akasi oturi Gati luga kena Lugon nibasani Miri gam tomin Luga hajisimnu Tola babnu baru sunu mini, numajin naralon nara, numajin naralon nara, numajin naralon nara, gati nuga numalibna, nuraji ragati nuga, nuraji ragati nuga, nuraji ragati nuga. Samitin che pamna Angara saulati arra tujrati Rugarin nokatu Dara tanuna diman Rugara gasisi Gati jira omar dutlatu Malki wanne lubbu kenya mal murti fanne Luga kana mafulin kavme Malki wanne lubbu kenya mal murti fanne Ala badu gama finine Ugonna manti larban Aratu jiratani me malura varatu Kanaka simjarun Rupunu tuturani yadaka minuflatu te potalam balu Nuswa eduga kana Ittiga fatamum makamna Oftaram maldebifna Cepo jalan baru, Cepo jalan baru, Nuswa
waa'ee dhugaan kanaa itti gaafatamummaa qabna gooftaadhaan maal deebifna. Daawwattoota sagantaa maatii gooftaa ammas jaala waaqayyoo ta'e sagantaa kanarratti akka wal agarru waaqayyo waan godhee fi galanni keenya guddaadha. Mata duree yeroo darbe jalqabnee turre ammas itti fufna waan ta'ee fi geggeessaan waaqayyoo immoo hundumaa waan caaluuf inni barsiisaa guddaa waan ta'eef fuula waaqaa duratti qolee keenya lafa jirru gadi qabanna. Akkuma nuuf jedhutti waaqayyoon sagantaa kanaan dursinee sagantaa keenya jalqabnaa hin kadhanna. Yaa waaqayyo waaqa keenyaa, abbaa keenyaa, fayyisaa keenyaa, jiraachisaa keenyaa, sagantaa kanarratti yeroo hundumaa nu gargaartaa, ergaa mataa keetiis immoo nuuf hin laataati. Har'as maatii keenyaaf kan ta'u ergaadhaan gidduu keenyaa waan jirtuuf mana mana keenya teenyee carraa kana akka argannu waan gooteef maqaa Kiristoos Gooftaatiin galanni siif haa ta'u. Amma hin jalqabna, jalqaba keenya nuuf ta'i. Xumurree immoo galata keef ati nu qopheessi. Isa nu barsiisu immoo hafuura kee waaqarraa nuuf ergi. Kana hundumaa waan gootuuf ulfaadhu. Maqaa Kiristoos Fayyisaa keenyaatiin aameen. Yoos immoo akkuma galamootaatti obboleettii keenyatti haxabatuuree kan jedhu dubbichi ammayyuu bishaataa jira. Bishaatee nu bira hin geenye waan ta'eef dubbii kana bishiisaa jira jechuudhaan. Kanaaf akka yaadattanii fi taateen kun sirba boqonnaa 34 keessatti kan ta'e jalqaba kan jalqabne waa'ee intala Yaaqoobii fi ijoollee Yaaqoobii fi waa'ee dargaggeessa intala Yaaqoobiin salphisee waa'ee isaatti ilaalaa kan jirru. Wanti nuti irratti dhaabne yoo yaadattani dubbiin kun maatii Yaaqoobiin ijoolleessa dhiiraa baay'ee jeeqe. Sababiin jeeqamuu isaan immoo dubbii jabaadha. Dubbiin jabaan sun lamaanii intalli Yaaqoobii durbummaa ishee dhabdeetti mucaa ormaatiin dargaggeessa tokkooni. Inni kun seera macaafaatiin faallaadha. Akkasumas immoo akka aadaa isaaniitti immoo keessumaa dubbiin kun bara kana keessa namoonni akka salphaatti yoo fudhatan illee bara sana keessa dubbiin baay'ee jabaa, baay'ee dubbii hamtuu ture. Inni kun dubbicha ammeesse. Inni lammaffaan immoo abbaan mucaa intala isaanii salphisee sana dhufee immoo intala keessa nuuf kennaa'e soddaa isiniif taanaa jedhe. Waaqayyo immoo keessa boqonnaa 7 lakkoofsa 3 irratti isaanitti soddoominaa intaloota keessan isaaniif hin kenninaa'e, isaanitti dhoomsisnaa'e. Ilmaan keessa immoo intaloota isaanii hin fuudhisin jedhe Israa'eliin waaqayyo abboomee inni tures cabeera. Sirri waaqayyoos cabeera kuni kun dubbii kana hammeesseera jechuudhaan. Har'a asirraatti fufnaa jechuudha. Seenaan wal fakkaatu baay'ee jira jirati kan nuti ilaallu. Sira nuyi ammala sira boqonnaa 34 lakkoofsa 16 irraa ijoollota dhiiraa kee durboota isaanii fuusiftee yeroo durboonni isaanii amanamuu dhabanii waaqoli isaanii duukaa goranii ijoollonni dhiiraa keessi amanamuu dhabanii waaqoli sana duukaa akka goran hin godhu ta'aa jedha. Dubbii kan biraa jaba warra waaqamne warra ormatti. Ijoollee keenya yoo itti heerumsiifne jireenya durbaa dhaggeeffannaa gaarii godhaati yoo isaan itti heerumne
Yurun iran lagi pada. Yo isan enfune. Isan yada kenya. Gara waikoli yukan gara amanti isan terkisu wandan danif. Jalalisi yukan jalisa otuin bekin. Jala wakayyo chale. Amanti kenya kisanu. Nubasu wandan dauf. Senang kun nuwarsa jicuran. Yo toko toko. Namoni toko toko. Intalasani. Wanti kambran, yari kambran je curan, syaraf nama kan? Telasani syaraf nama kan? Asalati walalami, wae sodum makana. Tokufa samel bokon nakula sadela kopsa di damaka se medela mati kanjur. Mikal intali Saul garu Dawitini injalati jala. Dawitif Sauli walif dinar. Sauli Dawitin balbal rondo mayu ajeso dap Dawitin mo imbakat rondo mayu salama folif dina lama Sauli dina garun tande samol Dawitin jallat Sauli si dubiche yemu ege etigamare ya mayis dim maaf gamad Dawitin jallatu ajeso barbar intande sa garu yemu isa jallat ege ingamad wada syarajra wante Dawit ti ishe nan erum sisa nakop sal demito kora ishe nki yoi setti intati wada gan halka filisti mutati si in sababama jede Sauli kana Dawitini kuno alana sodako intata ettin jede Etu face kuno motin ojeton isa hundinus wan sijaletanif ati mo entala moti fudi jedani gadi kabadan Dawititti himajet ujosa inabomi randebian senagana etu face kuno motin ojeton isa hundinus wan sijaletanif ati mo intala moti fudi jedati gedi kabadan Dawiti tima jede hojoresa ina bomira haisini gedi kabadan etima amma Dawitin kiyo ke sa geshura Dawitin hakadina ke etiko fisuda intala sa etigenaya Sauli opportunisti da yo kan nam charara tunda male abagal mitin ta dabiyu intara kesa ni murum sipta namakan brati jrenya gari hajratu jetani erum siptu rakana fe shiraf erum sipta Dawitina jesu warbara intara samoti erum sis intara sa abamana le gochu warbara kanaf dubim kun shirada Dawitin ga bachulaf so dumani roto koto ko shiraf ta udanda kanaf ake kachu ga Yeroon terakhirnya, nama kan berarti erum sif nu malif jadi yarukam. Malif motif ini okan yari nama cakap naga lembut. Robaie mukakinya kan berafi mula nu botim bayani. Nama cakap mukasan itu fintan itu mau bekan itu. Isinggal desis. Kabinnya kau wante. Intalah ini mana mau gudahti wante. Bercuma garik awu wante. Yocidakan. Dengnya ini mencirahatu kesa korfra tu wante nyata gara nyata wante mana gari kesa dah kali tahu wante nama cinta lah akan tanya tu biarkan ini anama baik ye biarkan mukasani Kristana taani nama tu guna nama cawu tiken dani abansa sorry saya wante baik kerja segera disisu intali nama kana abama nama leita je kanjutu nama biarkan Hindu ya macam ni, misalnya terus misalnya ugati luga wanti, wanita yang rapuh Hindu, esennya bawa nama Malaysia tadi. Biar ku jorok pun muka nak gora. Kenapa jorok ini nyaf dusine, jalur tu nufta Malaysia, fikir ini nyaf phone itu tercurah, ku curu fintau. Kenapa syara wanti ulangan jor wanti, so duman iron duma agarum malah betul entah ni syara tak usah ubah curah. Wahai yo kan barbaru, ya ada duka buruk akan apa?
fedha mataa kenya fedha fon kenya guutte chudaf kan to thono danjirata iyasu ko kunna didemi sadi la kopsa to ba ka se kan jiru kan jira sababu ra'isin gudduti hafan kana wajin walitti himma kamina maqa waqoli isanisi hin waamatina ittinisi hin kakatina isanif finojetina isanifisi in qommaina isingaru akuma amma arati gocha turten waqiyo gofta kessanitti matana waqiyo sama gudda afi jaba isindura kasera ham harbatisi namni tokko le isindura abacho hindandenye waqiyo goftan kessan akuma isin abdachi seture wan isini lolufi namni tokkon kessan nama kuma inaria kanaf isin jabisa ofe gadda waqiyo gofta kessan jalada waqiyo gofta kessan jalada isin garu isatti debitani sababarra isin gidduti hafan kana wajin yo walitti matantan isani wajin wal futani yo walitti ademtan walitti yo ademtan waqiyo goftan kessan sechi saba kana isin dura akahin arine beka yomusi isan biya gari isa waqiyo goftan kessan isini kenne kana kesa hamma isin badanitti kiyo fi futtasas nitti hintau dugda kessanitti qacce ija kessanitti si qoratti hintau jalan obadda sodduman gaden sodduman karamale walittademun walittimichomun karamale rakna guddanut firudanda wante waqiyorra nukachise rinyekinya baldesu fidu wandando ulakanati wante dubbatu manni jalqawa isini yemona wajinin jirtani akadubbi kotti yemmu deddebitani warra waqiyolin benne wajinin fudaf eroman tokoto yemmu iftani yemmu dinikesan isidolani isini immuattu malaysan isini moani tokko taatani tokkon kessan mota dibba ayachu dendo kalan roska na goliran sagale ko yomusin aga turteni musin na nafa bomtani diyo ta kessa sendra arien muichas ni ke natur ani aga sintani mo yosin kana gochu iftani entala kessa insani latani ilma kessa ni montrasani fosiftani sodda waliftatani walittemusne de mujal qabdani kana budde anakasin gudu ettinje kanaf inisin gotem kun garum ma fakati yo jeke seti mullete warisin soddoli saniftatani isnitti bala fedudando kiyo futtasa isnitti into duddake seti qacce yake senti qoratin tawya lebi jabara ko qacen horidaf namaf miti qacen horiyunu kupsa gogansani froda tante ji qoratin miti ubinama kese wenana yu baye cimal qacen horidaf taw namaf kubi ijekin yelte kan du kupsu qoratin yote mam jabata usamul sadbe ngun e qacen arebam namiti qacen kalore winjuru eye jekinye kesa qorati gashumiti qorati kamiti fido ko winjuru jekenyaf dudekenyetti namni buuto ko winjuru keru jirenyi nuti waqiyo male jiranu dandira kanne wanintane ilalde wanintane ojennu jirenye kenya baye je kudanda worsa kana fudacho to nofda watina madebu israeloni sabananno sani walin fudaf iruman wal makun yowal makan waqiyo tarkanfi namfurada to hintane furete jira waqiyo ye musan kararra katani gargaran snittane ma baye enkenya da bamnerra aka waldati matin kristanaf durbi kristanaf baye insane da bamniru dergesa walda ke sadi sani dergesa ormati mu eruman dergwe walda kenya durba walda kenya ise durba walda kambra
waaqayyoon kan hin beekne hubadhaa yommuu fuudhu. Fuudhee namoota meeqaan meeqatu amantii gadhiise. Fuudhanii namoota meeqaan meeqantu isheedhaafis jaala gaarii hin qabaanne jireenya gaariis hin jiraanne waaqayyoofis hin taane maatiifis hin taane. Namoota baay'atutti hin miidhame waaqayyoo kana namoota baay'ee akka isaan kana adabaman godheera. Bara keenya keessa namoota keenya iyyuu kan nuyi beenu jechuudhaan sabni Israa'eelis yommuu isaan isaaf dhagoowwan bara durii waaqayyoo isaan adabeera. Dubbinni saba Oromoo waliin fuudhaaf hirumaan wal makuu balaa waaqa tuffamaa waaqeffachuu waan hordofsiisuuf sodaa guddaa jira waan ta'eef hambaaqoon boqonnaa sadii shanii kaasee majaatti lakkoofsaniif jaarraa kan jedhu akkana jedha. Egaa sabni Israa'eel warra kanaanotaa, heetotaa, amorotaa, pariizotaa, hiwwootaa fi yebuusotaa gidduu hin jiraatan. Dubartoota saba garaa garaa kana hin fuudhan. Durboota ofii isaanii dargaggootaan warra biyya sanaatti hin heerumsiisan. Waaqolii isaaniis waaqessan jedhu. Isin dhibaa? Ni tokkoffaan, isteeppiin tokkoffaan isaaniin ijoollee isaanii isaaniif kennan. Eteerumsiisan. Keessaa immoo fuudhan. Sadarkaa lammaffaan wanti waaqayyoo duraan dubbate wanti hin hafnee fi waaqolii isaanii waaqessuu jalqaban. Kanaaf waaqayyoo tarkaan fudhate. Israa'el boqonnaa sagal keessatti agarraagan. Tarkaanfii waaqayyoo sababii kun ta'e. Firoottan koo waaqayyoo hin callisu immoo wanti hin taane hin ta'u. Yeroo waa daangaa gadhiisee adeemu toora gadhiisee adeemu waaqayyoo hamma dhumaatti calluman jedhu. Sababiin isaa yoonni ani waan hin taane hojjedhe jennaan. Waaqayyoo hamma dhumaatti calluma hojjete kan biraa badaa waan ta'eef waaqayyoo tarkaan hin fudhatu. Yoo nuyi wanta hin taane raawwanne dargaggoota abbootii ijoollee keenya ormaaf yoo laanne dargaggoonni keenya kan biraa fuudhan kan waaqayyoon hin beekne yoo itti heeruman waaqayyoo tarkaan hin fudhata. Jaallannus jibbinus maaliif waaqayyoo dursa godheera waan ta'eef Israa'el irratti waaqayyoo raawwateera waan ta'eef. Warra kanaan duraa irratti nama isin beektan irratti waaqayyoo tarkaanfii mana isaanii goolu. Seexanni yommuu itti fidu waaqayyoo eeyyameera waan ta'eef. Manni isaanii goolame ijoolleen garaa garaa ta'anii waldaa dhaqan waldhalanii lafatti gora waldhalanii abbaaf haati warri wal fuudhan jaalaan walitti kan dhufan otoo waggaa hin gootiin walitti deebi'anii wal jeeqanii wal gubanii. Tarkaanfiin kun tarkaanfii baay'ee hadhaa'aadha. Namni mana itti nagaa dhabeennaan eetu nagaa argatu waan ta'eef. Haati manaa nuyi waaqayyoon dhibnee akkuma barbaanne jennee fuunee itti gammanna jennee yaadne abbaan manaa nuti waaqayyoon dhibnee gorsa maatii dhibnee gorsa waldaa dhibnee calminnee itti galle sun ijji keenya jaamee otoo inni wanta barbaade godhu otoo inni dhugu otoo inni jireenya kashalabummaa jiraatu filannee itti heerumnee yoo jenne otoo isheen akka abbaadde jiraatu waaqoon isheen hin beekin filannee itti fuunee yoo jenne. Dubbiin kun waaqayyoon baay'ee waan dhibuuf dubbii jeequmsaa ta'a. Jaalalli guutummaa guutuun ture sun dafee iddoo isaa gadhiisee miiraan kan ta'e sun iddoo isaa gadhiisee waa'ee jaala miiraa amma dubbadhu. Garuu miiraan wanti ta'u balaa guddaa qaba waan ta'e. Israa'el boqonnaa sagal keessatti akkana jedha. Kun hundinuu erga ta'ee booddee geggeettonni gara koo dhufanii sabni Israa'el. Luboonniif leewwonni iyyuu otoo hin hafin kanaanota, heetota, piriizota, yibuusota, amonota, mu'aabota, gibxootaa fi amurota warraa naannoo isaanii jiranii fi hojii isaanii isa cigaasisaa irraa of hin eegne jedhan. Luboonni iyyuu jedhama kan nama dhibu. Maatii gooftaa isin lubootadha. Waa'ee lubootaa yemmuu dubbannu warra akka keenyaa warra lallabnu duwwaa laayinaa isin luboota. Anamiin kan jedhe kana sagalee waaqayyoo jedhe waan ta'eef seenaa kana beektu yeroo hundumaa beekna kana isin luboota. Kanaaf dubbii kana keessatti sabni Israa'el naannoo isaanii kan jiran namoota waaqayyoo wajjin walii hin galle isaanii wajjin walii hin galle ollaa isaanii kan jiran. Gara waaqayyootti yaada isaanii adeemsisaniif waaqayyoo gidduu isaanii kan ka'e sabni Israa'el gara isaanii dhaquudhaan
waan tan raawatan ojiti gaaysa samjitan keessa seenani kun baay'ee nama gaddisiisa namoonni Israa'el kun ofii isaaniiti dubbini dubbatamaa jiru kuni waan ti gaaysan jedhamaa jiru kuni maayin lakkoofsa lamarraa namoonni Israa'el kun ofii isaaniiti intiroota saba naannoo isaanii hin fuudhan jedhu dubbichi gaaysa namoonni Israa'el kun ofii isaaniiti intiroota saba naannoo isaanii hin fuudhan dubbichi gaaysa ilmaan isaaniis hin fuudhan akkasitti sanyiin qulqullaa'an saba naannoo isaanii jiranii wajjin wal makee jedhan baay'ee nama gaddisiisa saba qulqullaa'a isin qomoo qulqullaa'a hubadhaa kana kan jedhe ammas ana miti waaqayyoodha isin waamicha keessaniin qomoo qulqullaa'aa taataniitu galanni gooftaaf haa ta'u qomoo qulqullaa'aa edda taatanii saba qulqullaa'aa edda taatanii immoo akka saba qulqullaa'aatti jiraachuun filannoon qabu dirqama keenyadha namni akkaataa jiraachuun isaaf ta'utti jiraatarraa kan hafe akka namni kan biraatti hin jiraatu waan ta'eef kanaaf akkas ta'an isaan waan fokkisaa ta'e maaltu ta'e sanyiin qulqullaa'ani saboota naannoo isaanii wajjiniin wal make dhigeetonnii fi gargaartonni warra biyya bulchanii amanamuu dhabuu kana keessatti warra jalqabaa turan jedha. Warra geggeessanii jiru rakkina geessisan isaan warra jalqabaati. Geggeessitoonnis of eeggachuu qabna. Waan kun hundumaa keessatti fakkeenya gaarii ta'uun dura jiraata. Fakkeenya gaarii ta'uudhaan geggeessitoonni warra jalqabaa ta'u irraa kan hafe waan hin taane hojjechuudhaan qulqullaa'ummaa dhabuudhaan saba naannoo keenyaa wajjin waan warra waaqoon hin beekne wajjin wal makdee waan hin taane hojjechuudhaan fakkeenya ta'uun dura jiraatu. Isaan akkas ta'an jedha. Achumaanis gorsa. Geggeessitoota maatiitiif abbaaf haadhaaf kan waldaas ta'uu danda'a. Akkana jedha. Ani kana yommuu dhagee jedha. Israan ani kana yommuu dhagee na'ee dinqifadhe gaddarraa kan ka'eesi uffata koo fi kittaa koo tarsaase mataa koo fi areeda koo ofirraa ciree ofirraa gadi naan ta'edha. Amma intalee waldaa intalee kiristaanaa ormatti warra waaqan binetti yoo isheen heerumte Israa'el geggeessaadhaan na'een ofirraa gataa'een hin boo'ee jira. Geggeessitoota waldaa hin boossu moguun ta'u hin gaddituufi. Ijoollee waldaa keessaa ba'aniif hin boonyaa nuti. Uffata kun tarsaaseedha. Kun mallattoo gadda guddaati. Na'een ofirra gataa'ee jedhama. Jarana. Geggeessaa maatii kan taataniif geggeessaa waldaa kan taatan dubbiin ammanuu keessa jiru akka waldaatti daangaa darbee sarara ce'ee gara saba keenyaaf dargaggoota keenyaatti kan nuuf akka salphaatti ilaalle anuuf dubbiin kun dubbii hamaadha. Anaan baay'ee natti dhaga'ama. Anaan garaa koo na guba. Otuu dhiirota baay'ee waldaa keessaa qabnu otuu dhiironni baay'een ijoolleen waaqayyoo jiranii ijoolleen keenya durbaa yommuu isheen waldaa keessaa baatee oromoo yommuu isheen ilaaltee balaaf saaxilamtu dhageenyee callisuu caalaa wanti fokkisaan hin jiru waan ta'eef. Kanaaf naahimaan kana godhe ofirraan gataa'een jedhaan. Sababii amanamuu dhabuu warra biyya itti boojamanii deebi'aniif isa waaqayyo inni kan Israa'el dubbate dhagaanii warri rooman ana biratti walitti hin qabaman ani sii na'ee dinqifadheen hamma yeroo aarsaa galgalaatti achumaan taa'e hamma kadhatutti hamma aarsaan dhiyaatutti achumaan taa'e jiran ta'a ammasittiin iddoo aarsaa amma aarsaa dhiyeessanitti gara waaqayyootti amma dhiyeessanitti dubbii kana naa ammayyuu gara waaqaatti hin dhiyaanne teennaan dubbiin kun ta'e raawwatame. Waaqayyoon ifaman gaafa nuti jennaan dubbichi nurraa hin citu waan ta'eef amma ittiin nan taa'een ani yeroo aarsaa isa galgalaatii fi galgalaatti lafa taa'ee gadda ture nan ka'e uffanni koo fi kittaan koo akkuma
tarsa'ee jirutti jilbeenfadhee kadhataaf harka koo gara Waaqayyo gooftaa kootiitti nan bal'iseedha. Nan jilbeenfadhe ani kittaan koo tarsa'e nan jilbeenfadhe. Karabaatii keenya kaa'annee suufii keenya uffannee waldarroo dhaabannee iddoo waltajjiiti lallabuudhu waan maaloosha anaaf isiniif. Maaliif kattaa keenya kittaa keenya ulfina keenya lafatti gadda bal'ee maal waaqayyootti inni yaadu nuti? Waanti ta'e kun nu gammachiiseera nuti toleera? Natti hin tole natti waan ta'eef ani akkuma tarsa'ee jirutti kittaan koo uffanni koo akka tarsa'ee jirutti jilbeenfadhee kadhataa harka koo gara waaqayyoo gooftaa kootiitti nan bal'ise. Harka keenya garaa keenya gara gooftaatti hin bal'ifna gara waaqayyootti hin bal'ifna. Waanti bade bakka itti adeemu tola gaggadhiise bakka itti adeemu dargoonni keenya tola itti adeebi'an mucayyoon durbaa keenya iddoo itti adeebi'an ulfina isaanii kan ni eeggannee waldaa keessa jiraatan gara waaqayyootti aboonyu waldaan keenya kabaja argattu ijoolleen keenya kabaja argatan waldaan keenya salphinaaf hin ta'in manni keenya salphinaaf hin ta'in waaqayyootti adeemu ajilbeen funnu fuula waaqayyootti akkanaa mi'aadha akkana jedhe yaa waaqayyo koo. Annayyeellee abbootii ijoollee obboleewwan obbolota ijoollota dorbaa warra waldaa geggeessaa jirtanii yeroo mucaan durbaa keenya yeellaatu nuuf yeelloodha. Yaa Waaqayyoo koo annayyeellee kan keessaas nan cabe yakki keenya ol ka'ee mataa keenya caaleera. Bal'eessaan keenya sii bantii waaqaa bira ga'eera. Kanaafis gara kee ilaaluu hin danda'u yaa Waaqayyo koo. Ijaan jabaadhu ani. Namoonni keenya badaniiru manca'aniiru. Biyya lafa wajjin wal makaniiru. Fuudhaaf heerumaan wal keessa galani. Maatiin hin badeen manca'e. Bu'uurree waldaa maatii. Bu'uurree hawaasaa maatii. Buuri biyyaa maatii waan ta'eef maatiin gala lamarraa dhufe immoo waldaa gaariin ijaaru waan ta'eef wal harkisa ofiisaatii waan ta'eef kanaaf ani anjee keessa hin dhaaru yaa Waaqayyo abbootii geeyyoota waldaa ija jabaatanii gara waaqayyo ilaaluu hin dandeessu cubbuun keenya ija keenya gadi hin qabne qolee keenya gadi hin qabne torbarraa bara abboota keenyaatti jalqabee hamma ammaatti bal'eessaa guddaa. Hojjechaa jirra sababii yakka keenyaa fi nuyi namootni keenyaa fi luboonni keenya harka mootota biyya naannoo keenya jiranitti billaatti booji'amuutti sabamuu fi akkuma har'aa kana yeellaa sabamuutti kennameera. Beektu sabni qulqullaan sabni jabaan sabni gaggeessaa waaqayyoo jala jiru yeroo durii sabni Israa'el. Boojuutti kennameera. Geggeessitoonni isaanii ituu nafin. Har'as ta'ee jennaan kan nu boojii maal akka ta'e illee yoo wal dhaalle yaaduu yoo baanne boojii immoo itti mee keessa jirra amma. Kallattiin qaamaa fudhannee maaf hin hojjenne yoo ta'e illee nuti akka waldaatti geggeessinoonni akka maatiitti ormaaf hin hojjenneere kana waaqayyootu beekaa waan ta'eef waan hin taane hin gooneere. Bara sanatti kan ture ammas ta'aa jira jedha. Amma garuu yeroo gabaabaadhaaf ati waaqayyo gooftaa keenya araaratti agarsiiftee hambaa nu hambiftee harka garbummaa jalaa baaftee iddoo kee isa qulqullaa keessa lafa amansiisaa irraan nu dhaabdeetta. Yaa waaqayyo keenya ati garbummaatti xinnoo nu furtee ija nuuf ibsiteetta. Bilisummaan waa jira xiqqoo ishee fucha arganneerra wanta dura ta'e hundumaa dhiiftee monuu dhiiftee nuti deebiteetti amma immoo waaqayyo gara keenyaatti adeebi'u waaqayyo ijee keenya nuuf haa banu bilisummaa nuuf haa kennu teenyee nyaanna waa ijoollee keenyaa waa dargaggoota keenyaa yaanna haala baay'ee dinqii ta'een waldaan keenya harka dhibba keessaa 85 dargaggoota dipaartimentii dargaggoota irraa hojjadheera. Wanta baay'ees immoo naannoo kana nan caqasa ammas nan arga
miseensi waldaa keenya harka 35 otoon taane sagaltama yuunto umriin isaanii waggaa 35 sagadi kan ta'e baay'inaan jiru waan ta'eef dubbiin kun dubbii cimaadha. Kanaaf waaqayyo gara keenyatti deebi'e dargaggoota keenya kun guutummaatti akka jaala waaqayyootti deddeebi'uudhaan yoo jiraatan guddinni keenya baay'ee amansiisaadha. Guddinni biyya keenyaas akkuma kana. Kanaaf lakkoofsa 3 irraa nuyi garbummaa jalaa gallee otuu jirru ati waaqayyo keenya garbummaa keenya keessatti iyyuu nu hin ganne. Maqaan gooftaa galateeffamu. Otuu cubbuudhaaf garba taane waan hin taane hojjennullee waaqayyo tikeettillee nu yaadatee nutti araarame. Jedha nuyi baay'innee mana kee mana waaqayyo keenya dhaabuudhaaf isa jigges deebifnee ijaaruudhaaf mootonni Faaris karaa akka nuuf kennaniif kutaa biyya Yihudaa fi Yerusaalem keessatti dallaa dalasaa kun nuuf ta'an akka nuufi abboomamaniif ati waaqayyoo keenya isa duraati garraamuu gaarummaa nu agarsiifteetta. Amma immoo yaa waaqayyoo keenya kana booddee maal jechuu dandeenya ree? Nuyi abboommii kee seera kee cabsine yoo waanta hin taane goone maal jechuu dandeenya nu gargaarteetta? Isa ati karaa garboota kee warra raajotaa biyyi isin dhaaruudhaaf itti galtan saba biyyichaatiin manca'eera. Xuraa'ummaa hojii isaanii isa cigaasisaattis biyyicha waliin ga'aniiru. Kanaaf isin akka jabaataniif wanta gaarii biyyichi baasu akka nyaataniif biyyichas ijoollee kee keessaniif dhaala bara baraa gootanii akka dabarsitaniif intaloota keessan ilmaan keessanitti hin hirumsiisina. Intaloota keessan ilmaan isaaniitti ifama hirumsiisina. Ilmaan keessanis intaloota isaaniitti hin fuusina. Raawwattanii nagaa hin kennaafi akka isaanitti tolus hin godhina jettee abboomtee dhiifneerra. Sababii hojii keenya isa hamaa fi bal'eessaa keenya isa guddaatiif kuni hundinuu yoo nutti dhufeyyuu ati waaqayyoo keenya nu hambiftee akka ijaaramnu nu goote malee akka yakka keenyaatti nu bal'eessina jedhaan. Kanaaf waaqayyoo araaraan gara isaanii ilaaleera. Ammas jennaan waaqayyoo gara keenya ilaaleera karaa baay'ee. Otuma waanti fedhe ta'ee jiru iyyuu waaqayyoo dargaggoonni keenya akka isaan waldaa keessaa tajaajilaniif akka isaan waaqayyoo hojjetaniif waaqayyoo nu eebbiseera. Dargaggoota na bifamneerra. Kanaaf kun araara waaqayyooti malee jabina keenya miti. Kanaaf 14 irraa egaa deebinee abboommii kee hin cabsinaare iddoo kun ta'eeti. Abboommii kee hin cabsinaare nuti deebine. Sababa warra cigaayessaa hojjetanii wajjinii fuudhaa fi heerumaan waliin maqnaare iddoo waaqa boromsa kana nuuf kenne iddoo gooftaan nu gargaare danni nu wajjinii hin ta'e danni nu kabaje danni waldaa keenya keetti dargaggoota keenya nu baay'ise hin goonaree kana. Yoo akkas goone hamma namni baarame hafu tokkollee dhibutti aartee nun badhees duree jalqaba. Isaan keessaa kan hafan hambaa hambise muraasa waaqayyoof kan nagaa hambaa hambise. Amma garuu deebinee kana hojjennee jennaan hambaan hin jiru. Dubbii kana utuu dhageenyu sagalee waaqayyoo utuu dhageenyu yoo dinnee itti jabaanne rakkoo guddaa dhufa waan ta'eef. Yaa waaqayyo gooftaa Israa'el ati qajeelaa namni tokkollee badheessaa hojjetee fuula kee dura dhaabbachuu kan danda'u hin jiru. Nuyi garuu baraaramnee hafnee har'a cubbuu keenyaa wajjin fuula kee dura jirra. Kadhannaa qalbii jijjiirrannaa, kadhannaa bakka itti deebi'u, kadhannaa gaabbanii garaagarummaatti fuula fi qajeelfachuu waan ta'eef dubbiin kun baay'ee cimaa ta'utu irra jiraata. Dubbiin kun dubbii salphaa ta'uu irra jiraata. Achi yoo jalqabne waan baay'ee qajeela waan ta'eef achi jalqabname. Gara mana keenyaatti gara maatii keenyaatti deebina yommuu jennu gara mucaa durbaa tokkotti qabnu itti deebinu. Mucaa durbaan kee tokkotti mana keessaatti deebinu. Gara mucaa dhiiraa tokkotti qabnu itti deebinu. Achirraa kee waanti nuti dhufaa dhufa waan ta'eef.
Karena aku fokus naja nan fokus ya dia mau undum tu kaya dia mau ante. Kenapa kesegun? Dubi selpa akan tanewak iwan dubbeti. Nehemia kisitis dubi kenapa kau tiara? Nehemia Israel berasan kisah haram segud daya kisah. Bekerja jasa cecabe dalda cecabe ijara tertolca kisah jadinya fura cecabe ijara tuan. Ini kan brand physical building. Bukan awak tak mula tu jara. Ini kan brand spiritual building. Kalau aku lagi jara, jaran. Walaupun jara, walaupun mula gak kita tahun mana belum saya jara, mana belum sami dah gak kita tahun. Gak emiti, fikir ni. Gak emiti guru. Ni jual dia tak furat. Walaupun dagu mau gari beredar mula gak kita tahun one. Bagi yof ikan kau. Walaupun mau faham mula gak entah ni. Kita tahun gari kan tahun. Bika wang gari for you soon. Wang gari ijarun mana belum sam mana yala mana kau cakapnya foyusun banyak murtesa ini juga gelar awan tu kalau kau bahasa gamit sebentar ni ni kamrana ijaru isa gari kamrana muka na furajara kau kalau dagi isa misalnya siapa mati mati kesan ijarah dia macam malu kau na kalau dagu dajar dia mana muter banyak najer ni furana na muter kenyang jaru raba najerna dalam guni kami lembu abat najerna karena naya meyak fizran karena kau jatuhan awan tu karena kau degil gundu bagi isat. Nikah ni hijaru, hijaru. Nikah ni berusia berusia, ni gurus gurus. Mana kisah ojo? Mahdi ke ni hijaru ni? Mimi mana sih tanya? Mahdi mual dagu tu mami mana kisah dua sila pada? Orang ni kaji lah. Jualan kisah ni orang ira, jualan kisah ni orang, berita kisah dua pasal sila pada. Rakyat kau, inga, baca dua bikin branding for your wanted. Dua pada barang, na baca dah. Dalam gua tu barang kena, dua barang kena jadi na. Selesa, ratu jeda, ratu kerada. Kaji esa, hijara. Esen baca kisun. Ati makah cedok tu, kubat tekap tu, bulet, buleti, abba kap tu, ati sabat, bulet sabulet, mana kisah? Kenapa kerana aku ni? Kenapa Nehemia kisah tu bukan aku lah sila kubat sah demi terbara? Esensi semua entahota orma, furun kisah, jalina gutta akasi, karena gochu kisah, wahkayu Kenya, amana mumma dabu kisah, dagaun nuf, inta aturi rejil Nehemia, seni bang, aku mizrara. Esen semua entahota rumah furun kesan jalina gudda akasi kana gochu kesan wahkayo Kenya fis aman rumah dabu kesan agun mufinta turere abani kana gawuka bature entali wahkayo kalentane filate ilmi wahkayo kalentane filate orma filate abani agun inta abi madi kesa aina inta mucadurba. Mucah ko kan nafta ta ni fi boleti ko blessa ko jede swaun yunatul fatiyu eh inta ma wanta ta na jitani wanta na rawatani wore wal dagi gesani pasroni kesa jitani wangela da gon intare na hemani to de inta kan da gon kinu besa ire ne ko into ka bodi din an nagamin wakayyo kan intane fletani jirenya kesa na kasin badetani. Kan ada gombal baru nanti. Mati kan ada gombal baru dari gota. Anak kuno vintau. Aku masih better. Rakwa aku udara kan rumah matri. Baru di kes. Anda semain. Rakwa memang kesa. Rakwa Samson betul. Rakwa Samson betul. Samson ni. Dari kesa gari turi. Cuma. Dari kesa gari cuma turi. Guru, filan no satin. Orang macam saya awam filan TV. Cuman ni sah karung mansa cuma tidur hafe. Lagi sah cuma tu udah desa tak. Guru, kerja agai lah filan nangke. Dograt aja nang cuman ni kenyur. Seriti raji itu bisu udah desa. Kalau curan desa tak. Isar raji, ini ke seriti argusan. Intelek foto seriti argus abat aja nang cerang kenyur. Jadi kita ni cakap tentang lulusan, isi saya dalu. Entah gari, tati sif. Jurin rupa kenya, macam aku keluar aku malal tani, aku mau dapat tani beten sana. Jual dia iras ni itu udah lupa terjun nane. Jadi kita sangat tinggal. Karena Samson ni cuma gari tu le, garu ilat sa gari itu. Jauh tu kos Samson, abah tu di bokon aku dah fulak kuat okasi, masa itu bayar dia undang dia ukana. Gato ko Simpson gra mandra
taminat dekai aciti rubota filistei muta kesa intratu kuargi intratu kuargi gafu tu kuargi gramunati diabi abba satin fi hara satin wara filistei muta kesa intratu kumandra taminat abgal irati ana huiza arar gera ana huiza sini ba rubbi ba ji fokisa arum arge na huiza ji sa sadini yom ilale yom gasha ilale yom korete grafu da yom nek yona yom wesa ale dala metu nemota komo sake sa dari sake sa itu ni wora wa kayon suratan ke sa dubota ba ejira argaola aci nagar gafte go gribe da rafliste miki argetu aruma moshe mona monargi furu daute usai gramat debi apa saati hadisa garu atiflisti muta gurda dagnayin qabanne kesa ni di furudaf furuf kan atto uguman entrota sanyi keti yokisi saba kenya hunduma kesa durba futra deira kandu na juru uguman jis atibitin munte yani gavatan enni mo abazatin esheni ija ko itoltit simple Quran nong kan banin jo. Esheni ijab ko ti tol. Aman din shema wa ko nin jallati insurati wa kayoni mati ko jallati abba da ko jallati nyata ko pesu beti ogum ma kabdi jo. Ijab ko ti tol dit. Kana na huiza. E ko ni sin tema ko blind da ba ko blind da. Jalan jama, jalan mira. Amu mana ke arge? Inagar ni negeru. Arge tiba kata lagana. Jama. Amran sabiran ni sini. Sienna mana kasih ti? Tu benda sienna itu le. Amana ke arge kapdi? Jadi batinim. Jauh itu le teti na fuzizai. Malin kapdu na menjuru, malin juru ada ke na menjuru. Jauh itu le teti. Dewi sakan mana? Na fuzizai. Ega senat era gawab suraf amas tu bica rokenye gane ade mudaf rokam bramus tru na wantef bromsa kenya daga chun sin rangera to wantef awanta dinen intali yaqob goti intala urma rubota urma bati idalte urman kabayeshi abdi waqiyomo war urma ke san fu ina kan tin jede isada dubbe guddan acitnu yes wala sizira anaf mailan san anna ko ran kabadin erum san enani wala nakaba kana kan braga na fin na wante murto ko tame ke ti malaka san gurani boloni ine dan tra yai kovi anna ran kabadin tum chake nyu fu dai kabesi isatu fu dowata yai kabajar raf eti gidani harani murto san tademan iro kamra tadi majra wante suta tra kajra wante bi kanaf ya tamitinati namuta annahin qabatin filist emuta kesa akamitin puta san yeke islam ninru yetinjrani arase juru wante ke gnago chukabna waqiyo srita kalallu fi jekeny qaroke ni fabon be segule injeda gratu murati kalannan golabna sakana si agratu gofta ke nyawanu gagarte wanu barsifti fatulu fatu Jadi guna kini, filan nagari kesan kawatan ini mo, jasa insani puni. Walau filan nagari kawatan ini mo dalam sifatu, lebihkan apa tiulfatu, maka Kristus gugatin. Amin.
keti wanun dansi komana siwa kaduga irati hama dupana hamenya mata kinyano firafine duu furgufam nakabo fani damne akawanta hubana Koyu ingkam netane Sadar kadala nama Gaditane argamne Midamasal pamiti Sididungkan midamne Raya keti makamne Sifiri rudine Amijidin samadam Kenya baye balatus Ararakin nufkoram Baye ulfa tatao Kagad bufim Atine yamne Madalisa da bufim Filan no kenyu Matukana no gaem Hola tajira Kurri chobo no Balibnu Dave tumuri Sinala fatau Tokuma waldan Daun wali no jadam Oso nunjeto Ijole kona kadam Nugaru sirra Faganede mufene Sukenyan midamne Garate so arara Gutekan kesaniti Jabane akadubno Jalalan sitirkatati One Kenya gedari Kara kititi Aku majetenu egi Akailal tu ijaketi Yojo bumbaye Numide datam nesi Ni bayatu si Aya na guda ke kisato doksine Gara ke dufna abdi ke ni jajabane Akawanta hubana Tokoyu ingkam netane Sadar kadala nama Gaditane argamne Midamasal pamiti Sididungkan midamne Raya keti makamne Sifiri rudine Samadam Kenya baye balatu